jajjabe guyyaa gootota Oromoo eebila 15 baga nagaan geenye. Abdiin kutannu duubatti deebinu biyya keenya Oromiyaa alagaan kenninu qabsoo jabeessinaa diina balleessinaa injifannoo dhugaa gaafas galmeessinaa. Warra lubbuun darba seenan barreessinaa ilkee diinaa cabsaa afaan qawwee lollee tokkummaa qabaannee nyaara walii tollee aadaa deebifannaa gadaadhaa fi foollee aadaa deebifannaa gadaadhaa fi foollee. Qabsoo hin laafisnu lubbuu du'an oolleef gootota Oromoo bilisummaaf jecha lubbuudhaan darban dhiiga isaanii cobsaa diina isaanii gogsaa dhugaadhaaf dafqan galatoomaa jenna Oromummaaf jecha rakkina argan galatoomaa jenna Oromummaaf jecha rakkina argan. Adamanii qabsaa Oromoo gooticha hartummaa saba isaatiif saba isaaf jecha lubbuu isaa laate kan jibba gabrummaa Muhammad Sayyidoo gooticha qabballee kan akka isaan agarre lolee diina isaa takkarra dabarree 11 ajjeese diinni isa nyaarre Alii Sayyidii fi Abduu Indirrooti diinarraan deebine goota Oromooti diinarraan deebine goota Oromooti. Takkaadhaan jennee sanyii waaqa guutuuf sanyii elamooti wareegama qabsoo kafalama dhiigaa fedhii kootiif miti biyya kootiif affiigaa duunee banna malee biyya eenyu dhiigaa Oromiyaa ka'ii gadi ba'ii dhiigaa Oromiyaa marti qabsoottaa jabaatu qabsoon jalqabame akka fiixaan baatu Mahammad Huseeniif Umar Abdallaafaa garaa nama nyaatu duunee banna malee abadan gabrummaan hin taatu. Warreen wareegaman biyyan itti salphatu seenaan ni yaadataa qabsoon ni jabaataa itti fufa qabsoon saba isaaf dhaabbata itti fufa qabsoon saba isaaf dhaabbata. Muhammad Ahmadiif Ahmadee Musaa saba keetiif duute akkamitti alusaa garaa koona gubanatti ta'e busaa gootonni Oromoo hedduu miliyoonii hasangulee faanu dhabamsiiste dirooniin hasangulee faanu dhabamsiiste dirooniin. Katabeen dubbisaa seenaa isaanii cimsee saba isaatiif du'ee dukkana irraa ibsee kana qofaa seetee jaallan hedduu fitee diinni keenya martuu manatti nu lixee ilmaan Oromoolee gamaa gamanatti addaan nu kukkute ilmaan Oromoolee gamaa gamanatti addaan nu kukkute. Warra lubbuun darban seenaan haa yaadatu saba isaaniif jecha aarsaa ta'an martuu gooticha Oromoo kan akka abboomaa mitikku. Saba isaaniif jecha wareegaman martuu gumaa keessan baafnaa warri lubbuun hafne higgatu bantiif magarsaa barii diina hin sodaanne biyya nyaachisanii gootota Oromoo sanyii Taaddee Birruuf Maammoo Mazammirii akkamiin sodaatu ilmaan Oromooti warra sabaaf aarsaa ta'an leencoota dhugaati warra sabaaf aarsaa ta'an leencoota dhugaati. Warra lubbuu laatan biyyaaf saba isaatii agarii tulluu fi elemoo qilxuutii roorroo jibbaaf biyyaa baatanii warreen lubbuun dabartanii qabsoo harraan keessan dhiigaaf lafee keessan bobeessitanii amantiif kutaadhaan tasuma wal hin nyaannu harka wal qabannee tokkummaa dhagaanu nuti amantaadhaan gargar hin baanu duunee banna malee dabarsinee diinaaf wal hin laannu jechuun walii seenan irbuu gadaa gammadaatiif dadhachoo booru gadaa gammadaatiif dadhachoo booru. Goota Oromoo jibbee Muhammad Indirrooti Dooktara Oromoo leencicha dhugaatii seenaan si yaadataa goota saba isaatii boolla keedhaan ni haa guutuu qabsaa dhugaati boolla keedhaan ni haa guutuu qabsaa dhugaati. Dhiigni keessa yaa'ee akka galaanaatti dhagaatti goggogee ititee biyyeetti marga hin biqilchine uummata dammaqse sossoosee qabsootti nu hordofaa jenna daandii warraaqsaatti nu hordofaa jenna daandii warraaqsaatti.
tumne koto wakakane isa kaso kenya kuke sotane Uyo ananyatu yate